isaa jala yaatee maqiyaaboonni qoranii farda inni dhufanii salaamu alaikum jechuudha. Abiirree eessa jira? Ooyiruu jira. Aboo nama gurguddaa dhufe kan fardarraa hiika. Ilma tokko dhufe hojjan Ibrahim dhufe obboltoonni salaamu alaikum. Alaikum salaam jarana waa isee illee beeyne. Salaamu qoomu koruu na barre jarana waa isee illee beeyne famaa labis an jaabee jirinoo. Egaa gadi ta'an keessummaa deemeetuma sangaa guddaa fidaa jee qalanii haniiza godhanii dhiqadhaa jedhanii Jibriil fa'a giiftiin dhaabbattee nyaata fidanii fi harka hogguu buusaniif nyaadhaa hogguu jedhan nyaanni eessa saboo jarana maali wanni nyaanneef isin maaf irraa sodaanne Ibrahim Askoot barana Jibriil fa'a kunis Mikaa'ilii waan nyaannu nuti saba dagoo isin hin nyaattani maaliif dura mulluqtaan mi'uustan aboo dhageessa jiraan bakka dhufe gurra nyaata namni wadaaja duuba ilma uumaan baranaa haadha loonni bara egereete wayinuun taane kamraatu qaamatu fasakkas waja arriin dhallaa jechuun wadaajaa dhabuun kaani jeebbee kun yakun hin galle. فلما زال عن إبراهيم الروع أما وداني جبريل فلا فبوع يقولين قام أسباب إيه أبو إبراهيم الرجا وداني دابمن كاين الجانب جبت الدويتات وينور تان أري وليد الله جنة برجويتان وداجا أبو ما تنجري دربي يقول يا أخو وبوتنا إبراهيم فلما نك إجيبا أما جرنا إيه سيئة أنا بو صندومي تتيانا ورمسني نابالة دربو إرومي جرى في جبان نيو أبتنو إن إبراهيم الحليم من أواه جابر صار جاتلنا في قوم لوط إنما أبت جابر في جبان جرى يديرو هندم مسامين قدام إبراهيم نمن تاني رثناتي فراد أبدو جاني أكسي جندة سنبومبيت دربني خاندة تشيت ورغلجا ووهبنا له إسحاق غافس برغو جيفتين بيته وأرين طلاجئ بر ilma garteeti ilma ilmaatu gartanii abooraddan jechuudha laal Isaaq wa Yaquuba kan isin gallennu Ibraahim isa namaa Jibriiliitu bar ilma dhalteeti intal ilma ilmaatu abooraddaa siin jaa jechuudha. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا إسماعيل وما ديس إسماعيل متى فرقيمتي إسماعيل كان جيفتين تنكتات خيبي بيسان جيش بويتان جيش غندساني ganda makkaa bakka amma isin ormi dhaqee bara deeggartaa isin dhaqee ifaan dhaqantaa jalaa gubbaan bonni bukaa isin haajonni haajotaa jedhanii gartan suni ganda muka malee dhaddacha malee waa takka hin jirre Ibraahim Haajaraa fi Ismaa'il geessee qanqalloo xiqqishoo takka shumburaa fi hoddaa tokko bishaanii wajjichi kaayee birbiraa garagalee. Jaartiin giftiin akka nama gootu gartee miti. Lubbuu isiitii namni namarraan baasu jirtu namni jaartiin afaan garagalte. Jaartiin ati jaalattu duuba maa sodaatatti ni jaalataa sodaatee beekaa. Rabbi isin yaa qajeelchu beeree. Ibraahim akkasii jiggitee ol xayyaaraan fuudhee geessee dachiin sammuu amalee kan jir achi kaaye maal itti himee Jibriil dhufee kun pilaanni mana kanaa manni kun dur ijaarame malaayikaa ijaarame asii fi asii mana kana ijaaruuf teessaa gurbaan kunis asii guddatee wajji ijaartanii haa as taa'u asii dhiisii deemi gooftaan naa quba qaba je'eehi. Jee geesse gaara keessa waan takka lama isin jirani. Hogguu biraa as garagalee yaa Ibraahim akkanuma immoo akkanuma deemta cal jedhe. Rabbiin siin je'e moo jennaan ee jedhe hogguus lafa nun kaa'u haaya jetteen. Jennaan hogguuchi deeme boo'ee duuba Ibraahim ka gaafatti ibidda darban tokkichummaa Rabbiitiif ree waadaaniyyaa isaa abiyootii gibii dhawaa beekee miti bakka abiyootii sanii wayi boo'ee sin galleemma bakka abiyootii gibii dhawuu sanii ni gubatee jira. Bakka boonqoo tanatti hogguu as deebi'ee jaartiin akkas jetteen Rabbi jeen inni taraktu zurriyyatii biwaadin ghayra zii zar'in yaa gooytee garaa hin baqaqe ilmoo too mana man lafa gogeessattiin dhiise mana kee biratti garuma feetee qoonqootti fidii jee boo'e bishuqii jee garaa waa dhale kun akkas Ibraahim boo'e kaa garaa waa dhalee bar boo'eeti gooytee gamayyuutti deemsisi jee ganda sana gura ixan ammoo wanni cufti tan jirra jirti. Wanni jirra jirti. Hogguu san osoo ormi karaa yaa'uu dachii sanuma takka jiru bishaan hin jiru goggoga. Ibraahim kuteemi bira. Jurumiitu osoo karaa san yaa'anuu godaanna. Akkana laga gamaa bar karaa yaa'anii shimbirroo bishaanii bakka sanii harkan laal. Isin kaateeti midhaan duraa dhumee bishaan harkisan dhumnaan bakka sa'ii san hoggumee qaceete tulluu san irra baate asirra baate mucaa kana lafa dhiiftee bishaanii jecha. Yaa intal jee lallabuutti. Bakkuma mucaa san laalladhume zimban jette isiin ifumaanii bar hii. Jetteen hin dhagaa jechuudha. Jibriilitu bara bakka sani bishaan laali jechuudha. Bakka mucaa san mucaan dhiite san hogguu as deebite kunoo bishaan burruqii barisiitu zimbal jee lafa qabe silaa maddi san isaa barra guddaa ta'a jedhani. Bishaan bahanii fi achirra teesse amma goojjoo kaayattee safarri karaa yaa'u. Hogguu as laalan simbirroo bishaaniiti harkan dur biyya san hin jiru. Ormi godaannee yaa'u ni beekaa miti. Hayi amma bakka san simbirroon sun ta bishaaniitii mi'ee bishaan asi beeytu boombee dubbiin itti gorree ilaalle malee nama ergaa jaan. Achi dhaabbatanii ilaala. Haboo bishaan duri jirra eessaa jira simbirroon tun agartanii bishaan irra naannoo. Hogguu dhufanuu kunoo bishaan ni jiranii takkaa bira ta'a mucaa xiqqaa wajji. Haala dhiiraa eessaas teesse asumaan taaboo qubadhee nuti si bira qubannuu qubadhaa bishaan ammoo bishaanumaa keetiin tuynu nutis ilma kana barcumarra keenya si galtee miti ilma looniis ni kenninaa fi madhicha murraa hayyeehi ni taate akkasi qubatan bira haadha midaate gurbaa barcumarra kaaye haadamiina ji'oo kusa godhan dhaddacha wanni baqaysan harratti muran damiina guddate afaan arabaa dubbate. Rabbiin duba ilma fuula oliitiitu hangafan jedhani. Ilma fuula olii jechuun ka guyyaa keessaa ilma godhatanii barcumarra kaayan deemaa dhufeemi. Ilma fuula gadii ka jedhaniin bareera bareentumaatitti ka dhalate haatee gudhaltu maaltu dura ba'a? Mataa jii dura. Nama gale irra jabeessan. Ismaa'il ka'eeti nabiyyii ta'e laala araba saniif. Inni sanyiin isaa arabaami abbaan Ibraahimii miti. Asitti wanni wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquuba ju'uuf yoonii fi Ismaa'il je Ismaa'il araba gosa galee miti. Iji ha. Dhiira kootu namni sanyii fi irraa waan hafuu je Allah Allah Allah. Namichi adaree kana keessa galee adaree hamate jechuu afaan kitaabaattiin si hima. Nuti as keessa jiru adaruu ifiin jechuu. Warra keenya kachiisa yoo jenne osoo ganda kanaan du'aa jiru hojii qabnu kumaa nama waan fiidaniif hin qabu namni jaa jechuudha. Akka qalbiin orma kanaa hin cabneefi wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquuba je'a malee Ibraahimii wanni dura. Sungaa qabiilaa guddoo mootii arabaa ta'e moon taane. Ibraahim ajama haa. Saniif jecha walitti hin dhaabu kan madhiisa laalla. Waskur fi kitaab Ismaa'il jee lafaa kaasa bara heera diddaa. Heera kana cabsu jechuuf. Namichi tokko kan oolee gosa gale ala hin gallenna. Yoo ala himate akkam jettiin oolee. Yakkaa miti jedhe namichi duruutti warra isaaniitti dabre jaabar. Warra isaanii kutee na dhiise jaabar. Tana barsiisuudha akkana jechuun si agaltu. Quraanni kun akka qooqaa. Kullan Isaaqii fi Yaquub illee hadeeyna nin qajeelche maalitti? Rabbiin tokko jechuu tana nama barsiisu. Hadeeyna jechuun maanaan isii keessa akkam yoo jettan. Tilka rusula faddalnaa ba'dahum alaa ba'din hin jiru. Bar jarattiin ergee sani faddalnaa ba'dahum alaa ba'din jechutti toohiida kana shari'aa tan naamuusa baachutti jedhanii laala. Iqaan naamuus jechuun naamuusa toohiida kana ilmi guddoo yuunivarsiitii tarraa olii tana namicha takkaan dhaqin barsiisee keessa kaayuu tan san keessatti faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wal dabra jechuudha. Sanuma keessa dhiiraa laata. Kun karraa boodaa wayii si himaa kaa. وهدينا وجوجو سنين كيس خايتشو ونوحا هدينا من قبل برنوهيس أماس دوبا كراما جمان إبراهيم الركاتن سيهنا ونوحا هدينا من قبل سيقول لنا بل إذا درت اللي كراما جيته أبيوتي بكان جهني جراهي إيه جانين نوح جانيني إسرتو دبين كاتي دبين تنمين دبين نما ربين تهيامو نبي نوح الركاتي شو بيغا إذا أول مرسلين نوح جانين قاف آدمي في شيسي في إدريس هو نمما ربي tokkicha malee dubbatu hin jiru maaliif hin jirre ooyiruu qotachuun akka jabdu buleesso marashaa tolfachuun hakaafaa tolfachuun biddeena kan okkotee itti tolfatanii itti godhachuu baruun dura lafatti gooytaan aadam darbe akkami beeka jannata keessatti taa'ii cilfadhu nyaadhu jennaan isa hadide jaarti gooytaa ayyoo teenya ayyoo guddootti kaasee sawnu kaasee achii deemuu mudatanii ati shuuruu affeene ooyishaa daakhi jee ati qotii mudattee dhufnaan waan qotuu leeysaa hafitu sana baruun. Waan biddeenan akka itti buusan midhaan kun shuuqotti irra ta'a qinxaa baruun san bira dabri biddeena bahaa baruun eessa ta'a jechuun mee beeka ilmii tana laala. Qooshaa bakka afur godhanii takka affeelanii keessatti deebisanii ganaana jedhanii bahaa akka taatu godhanii tana baruun zamana meeqa haa. Huccuu dhawachuun baruun zamana meeqa haa. Tanaafi namichi toltu malee abadan gara biraa deddeeman seera rabbi biraan deemu. Hogguma quufanii qonna baranii huccuu dhawatanii sibiila tolchuu baranii. Eeboo jimaa fudhatee gara biraa deemutti kaa hogguusi Nuuh erge gooytaan. Si galte? Laa tazarunna waddan walaa suwaa'an walaa yaguusa wa ya'uuqa wa nasra hin jenne. Dhage quufanii barkaa jiru warri quufu malee hoy bada. Mee guyyaa sargoon asiin naannoytee jirtu nama nama ziyaaran bira dhaqee taa'u fida. Yaa obboleessoo natti isin aarinaa. Namuma Rabbii cuma bira namni dhaqee hogguu jabaatte Rabbii wanni ji'uuf gaafa jabaatte na malee yaamtu ka ji'u. Gaafa san na malee yaamtu hogguu ji'u akkatti ziyaaran sanuu kanuuf tola ji'an guyyaa san. Aboo nurraa yaa'a gaafa nagayni dhufe dhuftaniiti amma waliin nu qabanii ja'a. Akkana moo akkanaa mi? Akkana moo akkanaa mi? Akkana dubbiin akkana ja'a. Hogguu nagayaa ka'e gaa namni akkana jaba Rabbumaa ja'a Qur'aana kanaa ja'anaa miti. Hogguu nagayaa akkasii Rabbiin na malee yaamtanii yaa. Hogguu rakkoodhaa na bira. Si galtee? Fa'izaa najji fakashafnaa maa bihim min durrin fa'izaa hum hoo? Wa'izaa hum lalajjuu fi xughyaanihim jaa bar. Si galtee? Bar marra ka'an lam yadunaa fi durrin massahu min qablu jee ballaan. Hogguun rakkoo baasee gaafa sargoon deemee qayyi shibbiriin hogguu hanqatte yaa. Marra je ka'an lam yadunaa akka nama amma dura na yaamee fi durrin massahu cinqii isa qabattee tsarabiyooti Oromo maarre jedhanii hidhanii sanan hin furiniitti marra achi garagalee deema. Jara bar Rabbii ja'a bar ka'ee jejimaa fudhatee warra biraa deema jee. Ka gaafattuu bakka takkaan teenyu nu qaban jedhanii addaan yaa'an. Dhuga moo dhugaa miti dubbiin tun? Dhuga laal. Warra tawhiida Qur'aana kana bira hafu Rabbi nu haa godhu. Wa min zurriyyatihi si galtee? Daawudii fi Suleymaanii fi kun cuftinuuhuu si galte kaa? Akramu mazkuurin. Wa min zurriyyatihi zurriyyaa Nuuh irraahi ammaas Daawud isiniin erge, Suleymaan ilma Daawudiiti nabiyyiidha, Ayyuub je'aniini ammaasi si galte? Ayyuub kunis ilma Amuus eenyutti gala inni? Yaaqubitti hin galu dhiisee gala faranjoota inni kuni Ayyuub kuni faranjii ni beeytaa miti faranjuma adii tana khawaajaa kana khawaaja joorjii sanuma inni Ayyuubiin kuni Giriikiidhaa beeki Amuusi Yaaqub kanaa haatu silaa Iisiitu bar hangafa Iisittiin eeybisee dabarsa wanni osoo ju'uuti haati Yaaqub irra feeti. Mee aboo sittiin dhaammadhaa Isaaq kuni deemitii gaara dhaqii waa naf barbaadi fooni sittis nin tufaa jeen je foonifiin araare fadistuu waa barbaadi jechu kun sanitti kute haati kitaa maallaqa qabdi Yaquubiin jaldhaabuma dhaqi sin galte haaji Abdoosh barraa korbeessa wannaa bite san irraa fuudhi dafii qalii jetteeni haati eeybisuu osoo gurbaan hin dhufne. Yaa'uu kana feeti. Kun ka'eeti kaan gaaraa barbaada huruphoo kutee. Kun asumaa fideeti dhufee duruu qalee xibsii godhee karra guddaa san ifiin jeha if hin himin aboo duruu dhuftee jeen ee nyaadhu kaa janiif affee xibsii godhanii bira fidan ni nyaate qaqqabateetuma itti tufee sit dabarse jee bar. Kuni asrii achii konni qalee fidee asrii galgala aabboo ka'i jee kaa. Maali boo ammaan fidee bar eenyu ati ana eeysuu bar. Aboo ka guyyaa hoo alatti anummaan dhufa aboo haadha aboo niitiin aboo niitiin kennamtuun yaa abba niitii kaatetimaa si'aaye isiin kaaniin dabarte je'eenii bar isuu kanaan aboo duruun eeybite kutte yaa abbaa duba akkamiin ta'a jechuu homaa atis wanni taatu hin jirtu Yaaqub kun Israa'ilii ni beeytanii miti imma Israa'il Israa'ilii bar inni akkana godhe ka haati akkana goote eeybee kanniteef Israa'il jedhanii yaa bani Israa'il ni beeytaanii. Atis jee yaa ilma koo haati tee tana dalagee ammoo waniin an ju'u Israa'il si malee numa hin jiraatin isumatti haa haajamtuu jee. Amma Ameerikaan malee jirti, Ingiliz malee jirti, Iisuun agartu laal isa warra isa warra isaan hore bar. Iisuun ka jan kun warra faranjii tana hore. Si malee numa suma malee hun jiraatin jee bar wannuma warra Yaaqubuu atiis. Nabiyyummaallee achi dabarsu keeysaas nabiyyiin hanuma arkamu ammoo si duubaa numa hin tahin yaa ulaagaan isaa ati dhaabdu malee. Sunis eeybatama fudhate. Yoonii fi ilmaan Iisuu bira dhaabbatan malee Israa'el biyyaa baate khalaas. Biyya meeqaa baasaniiti amma isaantu bira dachaase. San umri Ayyuubiin kuni ilma Amuus binu Raazak binu Iis binu Isaaq sanii beekhe. Yuusufis ka isin beeytan kuni ilmuma Israa'iliihuuhi. Ilma Yaaqub san. Ilma Yaaqub kan inni akkasitti fedhu Yaaqubii fi Yuusufii fi Biniyaamin kana haadha isaaniiti fedhaahi. Jaartii haadha sodaatan ilmaan fedhanii bar dubbii namni lama fuudhe kun ilmaan wal qixa fedha guyyan garan numa fedhaa cinaa tokko sodaa jaartii isiifi fedha jaartii fuudhee kana. Rabbi lama natti hin godhiniin ta kadhattanii. Maan feeneef yoo as jinqiti. Tanaaf Yuusufiif kana jaalata Yaaqub kun. Muusaanis Haaruunilleen zurriyyuma isaati yaa. Wakadhaalika, akkumaan jara san wilataa isaanii kafaletti, najzil muhsiniina, nama karaa isaa qabate. Wakadhaalika najzil muhsiniina tanaan manaa isin hima. Wakadhaalika, akkumaan jara anbiyaa san darajaa guddoo san kenneefii baallii suuqqatanii jannata dhaqan sanitti, najzil muhsiniina, isinuma kana baana. Isinuma ka tattaa'u kuyya. Muhsin jechuun ihsaana. Wamal ihsaanu jechuun maal maanaan si? Wamal ihsaanu jennaan maal jedhe? An ta'buda jefa. Ka'annaka hoo? Ka'annaka tarahu laal laal. Fa'in lakum takun tarahu fa'innahu yaraak. Namni Rabbiin na dura taa'a liqawanbar na dura taa'a jiru ka biraa yaammataa fi ihsaana jechuun maanaan isaa kana guutaa bar muhsin hin jedhamnu nuti. Yoo inumaa Rabbi malee ka biraa arkuu dhabne malee ka. Wakazaalika najzil muhsiniin wa Zakariyaa wa Yahyaa. Ammaasoo kan zurriyyuma Nuuh irraahi, zurriyyuma Ibraahim irraahi, jarri kun laa sin galle amma? Kanuma Ibraahimii fi kanuma inni kan isaan kun jarri kun amma ilmaan Ibraahim. Haa ta'u Ibraahim eessa gala? Nuuhuma gala jirra. Iddoo tana ilmaan dhumanii Haami ilmaan Saami laal Saami galan isaan. Saamitti galan. Saamiin kun Abul Fursii fi, si galtee miti, Ruumii fi wal Arabii fi kan Israa'el jedhaniin. Warri anbiyaan irraa arkames Saam sani. Araboonni kunis Israa'el kunis Muhammadii fi fi amma Muhammadii fi Iisaan faan Muusaan faan bar ilmaan masaanuuti. Ilmaanuma Iisii bar. Kani Araboo asitti ormi nuun bar diin Arabaa tokko qabattani. Isin diin Araba haymaanotu wi. Araba haymaanot jechuun dhageenya isin. Bar diin kun ilmaan Iisuu sanii ni dhufanii. Duuba Amaarri maal qabate? Diin eenyu qabate? Ka Yesuus iji ka Isa. Isa Gondar moo Goojjami moo Manzeedha moo eenyu inni? Moo Oromoo Isa maal? Bani Israa'el iji eenyu gala? Isa Muusaa kun ka eenyuuti? Isa ka eenyuuti? Bani Israa'el. Haati isaa Israa'eli sani gala jiika. Israa'el kun Yaaqub. Yaaqub eenyuus? Yaaqub Isaaq jiika. Isaaq eenyu? Isaaq Ibraahim jiika. Haaya. Muhammad ka eenyuuti? Ka Ismaa'il Ibraahim jiika. Abbaan Ibraahim haadha addaa ilmaan masaanuuti. Ana wa Muusaa wa Isaa ibna Allaatiin jedha sun Muhammad. Nuti bar ilmaan masaanuuti. Ana awlaa minkum bi Muusaa wa Isaa aanaa kiyyaa hiyyee jamaara. Akkana ja'a deebisaa. Isin hin galle ammas. Duuba afaan Amaaraa dubbataa isa ni beeka. Isin diin Arabaa maa qabattan isaanii iyyuu hin dhageenye isin warra keenya faa akkana jedhanii ka gowwoomsan. Isaan ha eenyuu qabatan afme Gondarii Isas Gondarii Muhammadis Oromoo mi Somaalisii miti. Maal haymaanotaan goytaan ergee hi qabanne asuma orma keenya ni gowwoomsina jedhanii. Odeema diin biyya fagootii fiddan ka Arabaa san faayaan ijoolleen teenya dhiyootan osoo umaan barin osoo diin keessan barin waan takka namni bareeti arrabsa malee bareeti faarsa malee osoon barre faarsuun osoon barre arrabsuunis karaa malee. Haymaanonni kun jaba jechuu beekaa. Ammallee wa Iisaa ilma Maryam jedhaniin. Iisa immoo Maryama jechaa goytaan maaliif oola? Ilma Rabbiiti waan ormi je'eefi Qur'aanuma keessattuu malaayikaa biraa anbiyaa biraa goytaan hogguu himu laal Suleymaanii Muhammadii maarree jeetu malee ilma abaluu hin jenne bar. Nuuhi Ibraahim akkanuma jaa bar. Tilka hojjatuna ateenaa Ibraahim jenne Ibraahim abaluu hin jee. Iisa ibnu Maryama jedhammoo Rabbi maada kunoo ilma kootii miti ilma mayrooti. Sin hin galle dubbiin aboo namichi ilma mayrooti ja'a jechuu bar laa wanni kana himu goytaan Iisa ibnu Maryam hogguu jedhe Sa'iid alma namaati waan taru ja'a. Rabbiin ji'inaanii ilma kiyyaa miti jechuuf Iisa kanan. Wa Iliyaas ammaas Iliyaan kunis ilma obboleessa Haarunii jedhan. Haaruun obboleessa Haaruun Imraan ni beeytaa miti. Haaruunii fi Muusaan adeeruma ta'anii fi Haaruun kanaani walitti tokkowwii si galte. Iliyaas kun nabi Iliyaas jedhaniiti duuba ormi akka malee cinqee ammallee hin duune jira. Nabi Iliyaas alayhi salaam wanni jedhanii ni beeytaa miti. Nabi isaan jedhamu Iliyaas maal jedhanii? Bu Iliyaas jedhama. Iliyaas suni malaayikonni ormi cinqeetii ilaa hanga huunoo ani ijaa wanni isanii baree wanni hin barbaadee mootiin Israa'el kun ambiyuma kanaa didee Zarabiyootii qabaa jedhee achiin duuba hoguu rakkate akkamiin taayyoo Rabbi kadhannaa waan ganama subii isin dhufu hori jedhee ganama subii kaga farda ganama gartu hori jechuu ganama subii fardi ibiddaa dhufu. Rabbi nu sodaatee jiru fardi ni belbela. Hin sodaatin goytaa irra himee miti yetu warra bahe bo fardoo belbelu gubbatti. Putiin jeetii bari Apollo ni beeytami. Apollo ni beeytami. Apolloon maal qabdi laal? Adagaa gosa wanni billig billig gootu hin beeku mere inni namni itti dhihaate ni dhuma jechuu bara sani billig goote. Irra bahe hodha achi bahu. Kaana insiyyan malakiyyan amma. Si galte malaayikumaa ta'e amma taa'ee kan dura kun. Ibliisis dura akkanatti gaa samii bahee jira. Kullun jarri kun cuftinuu mina saalihiina taraamaajotaa. وإسماعيل ilma إبراهيم سني بيتا ملا وإسماعيل جيت مجلا خاصة هيرا ريفو سنين جغرتم مونغا أكن وإسماعيل جامله إسماعيل إبراهيم تنجو مالي بنجن إسماعيل كان عربني خين مهاجر جيتو بس قال مالي إن إبراهيم إن ورجما مالي قالوا النبي إسماعيل عربا من جوتو عربني در جرى جرهم جاني قاطان جاني يعرب جاني در مجرى در سنماتو غوسا غدات دمينا غداتان goytaanis sanuma nabiyyii godheef gaa amma eenyu araba haa isma abra abbaan ajama isin galta abbaan ajamaa Ibrahim re abbaa fi ilmi sila wali gosuma tokkoomi namni gosa gale edaa gosa galuun kitaaba keessa ni jira noolichi yoo ala ta'e alumaan fi yaamee usee taa'u qaba jechuu ganda keessa jiran siin galleemma ala yoo ni fi noolee galis nooluma jee adaba fi taa'u warra isaanii dubbatu dawan alaalaa qabbanan dhoorkitu jechuun maal jechuu Tanaas nama barsiisa, heera nama barsiisa. Kana gaa walumaa galatti qabatee jira. Namni as jiru. Ilma barcumaati. Jeddeemu hin ta'u. Wali yasa. Si galtee? Yasa'iis. ويونس ولوطا يونس بن متى لوط ilma haaraan obboleessa Ibraahimii wajji kadeeme kanaa duraa beeke. Lootiin kun amma kana laaltu. Dubbii keessa gara boodaa dubbatee miti. Faddalnaa ba'dahum alaa ba'din taraamaajummaatti namichi Korneel kanama booda dhalates kan marashaal ta'e ni jiraami. Jechu malee Lootiin kun kan Ibraahim wajji dhufee beeke jaba orma san cufa dura. Haaraaniitu dhale obboleessa Ibraahimii. Jarri kaan isaaf boodaa beeke. Yoonis kunis duuba ilma mattaa jedhaniin. Iliyaas reefuu sani Yuunus kun du'eeti warra haadha Yuunus kana taa'e dhokatee Iliyaas reefuu kabarare kun warra haadha Yuunus kanaa si galtee kagaaf tokko kan Yuunus liqimse Yuunus kanaa miti. Bari moodaaja akkanumatti fitnaa qabaa beek. Yuunus kun Iliyaas kanaa mana haadha Yuunus taa'e baatii jaamoo kan dhoysitee dura. Gaafa waan inni ta'e hubattee booda ka'eetichis deeme isaa deeme Yuunus kun du'e tokkicha kana qabdi. Duunaan gandaannarraan awwaalinaa jetteeti bar. Iliyaasiin barbaadamee itti jettee deemtee amma guyyaa torbaatti gaara keessa gartee godhe. Yaa Rabbii nagayaa. Yaa haadha Yuunus eessaa dhufte? Yaa boosiin barbaada bari Yuunus kiyyaatu du'e. Duuba hoo sumaan naa ijibbaataa ormaannarraan awwaalinaaf hin dhufe naa ka'i jettee achii wajji ka'anii guyyaa torba galanii. Si galtee? Yaa gooytaa gaa. Tullattiin asii kaateen na dhufte gaafattii waan na nyaachiftanii beekaa kabiirri salaa'uu fadhiidoo faraqaa agabuutii waan galchuun qabu. Siitu duriis na irraa kafalaatii itti kennaa baranatti kennitan kabiirri osoo isi har'a yoo kintaala irra feeteef osoo nii fi lukkuu sitti hin kennin ammaas amata kintaalaa dhufa naa irraa kafala jette yaa gooyte dullattii tana narraa waan isiin dhuftee narraa kafali jee rakata lama sagadeen afuri jee. Yuunus lafaa ka'e kaa guyyaa 14 eega du'e booda Yuunus kullaa 14 ka'ee kayyee guddatee nabiyyii nuu tahee gaafa kaanis tizaazii malee ka'ee gandatti eega azaabni bu'uu dide je'ee deemee faltaqama luutummas achi keessaa itti afuri gooytaa jee achi keessaa is baasee bara. Yuunus kun gaafa ta'u nuu namicha santu baase laal isa booda darajaan wakulla jarra kana cufa faddalnaa alal aalamiina jarri kuni aalama caala jambiyaan hin erge kun maali tafdiilli inni nu beeytumma ilmiiniin caalchisee ilmiitummaan rabbi beeku laala faddalnaa ba'dama gujuba ilmiin tun maali rabbii wanni ilma namaa kana uumeef akka isa beeynu jechuufi malee wayi bira galchinaafi wayi dalaynaafi isaatu nu nyaachisa mootii biraa bira galchitaa wayyu dalaydaafi rabbiin maal wanni nu uumeef beeyta isuma beeku وانا نقرين يسبيح لا من عرف نفسه بأنه مخلوق جيتشنا من عرف نفسه نمشي في بيقي ياسين جيتشو في محمد جيتشو في عجبدو جيتشو كيف بيقي سكاجي يعني شاش جيتشو كيف بيقي جيتشو مدبر من عرف نفسه بأنه مخلوق أني مخلوق فايدان قبو بيا خيسين وفهمتر جيتشو نمشي بيقي عرف ربه بأنه خالقه ورازقه. سنقل لنا إنسان كان أكذب بيتا. بيسي سمافون. Waan nagariin tafdiilli kana laal على العالمين إسبيقوا ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم كلا جرى شفاهم فضلنا خنين چالچسني جرا ilmaan isaaniitiisi ambiyaan kun walumarraa dhalatee as dhufee miti galte egaa obboleeyyan Nuh irraa ka dhalatee jira ka Ibraahim irraa dhalatees jira wajtabeynahum jara kana niin maraxee wahadeynahum nis naatu qaceelche je ilaa siraaxi mustaqiim karaa abiyootii gabaabaa jannata nama geessu kana karaa Rabbi qofa beekuu abiyootii jechuun Rabbi qofa beeku beeka karaa Rabbi qofa beekuu kanatti naaf barsiise jedhe. Edaa Rabbiin nama qaceelchu malee qaceeluun numan taanee baraa nama jallateen jijii naama yaa Rabbi qaceelchi malee ja'alaa akkana nuun ja'a bara naaf qaceelche. Zaalika Rabbiin tokko Rabbi malee namni biraa hin taruu Abraahim isinit dhufeen ka ambiyaan isini hime santu hi hudallaahi yahdii bihii man yashaa'u min ibaadihi. Ka fedhe gooytaan toohiida sani qaceelchee sanirra du'a jedhe aboo ka sanirra ciccuda isaan fedhe. Walaw ashrakuu sabar dubbiin akka akkana akkam jedhu maaliif bakka tana didde yoo naan jettan kitaabaa jee anaa miti. Isin galtee miti amma akkam jee kitaaba rabbummaan wanni quba qabu tana malee waan biraa naan godhina jee nuti isan nyaachiftuu gibiran kenninuuf isa malee waan biraa yaamuu dhabu wanni inni barbaadu. Akkana jedhanii wamaa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ilallaahi zulfaa akkana jedhan jee muunji maal jechuun manaan akkana jechuun saba orma maaliif yaammatan naa achi nama maa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ilallaahi zulfaa bar rabbii miti inni beekna dachii samii hin uumne rabbi dura nuu dhaabbatanii rabbi dura naa dhaabbatan jechuun shirki jedha rabbiin ilmaa hin jiinaa na dura hin dhaabbatanii hin har'a isinitti naannanii hin beeku ani toohiduman na beekaa jedha abaluu aana jettee muruun hin ta'u. Anbiyaa kitaabaan himee abalu haa seemuu jee isaatu erge. Gantummaan namicha tokko shuumuu har'a. Har'uma nama tokko qabatanii waliyyii ta'uun tokkos ajaa'ibaa bar. Hogguu san gaa kanuma namaatti deebise kaa namichi tokko wila agalgilootii ka qabu har'umaan shuumamu. Asira alaqaa amsa alaqaa akkamiin ta'a bar kaa. Namichi tokko namummaan ka'ee khaliifaa godhee waliyyii godhuu yoo ka taatu ta'e dubbummaan ka wayi namumaa dhibdii nama rabbii ta'uun. Hogguu san nama dhibdii Haji Sheikh Faatummaanuu yoon ani immoo hadraa ka'ee dhaabe kaa. Tokko ka'ee khaliifaa achi godhe amma waliyyii godhe jechuun hin dhufne aboo dubbii kanaa mee gallaalaa rabbi sodaadha dubbii namni illee namni biraa haa waaqara illee nama jechu dummu amma kana gowwaa godhuun dubbii miti wanni akkasii hin jiru waan akkasiitii miti qaraatu wal barsiisu wanni gooytan quba qaba akkana jee laal hadee wajtabeynaahum wahadeynaahum ilaa siraaxin mustaqiim dhaalika rabbi malee ka biraan taru jechuun hudallaahi karaan qaceelloo sani. Yahdii bihii man yashaa'u min ibaadihi. Duuba isiin godhaan numan taane bar Rabbumaa itti qalceettee toohida irra dida malee kanuman mana yaamu reefuma darsa fudhadhu kai tokkoo dhufe jedhan achi deemaa jee kaan. Siin galle amma walaw ashrakuu jarriniin akkasit dhiira jiru Muhammad Nuuhi irraa qabi Muusa irraa qabi jarrummaan Ibraahimiin Nabi Muhammadiin Iisaan Muusaan jarri kun bar odoo nama nan tahin xiqqishuma keessa fide lahabita hoo anhum maa kaanuu ya'maluun. የሰሩት ስራ በሙሉ achi buute abaa Mansuur ta'a iddamassasaali isin kolkolee dhiisii akkana jedha. Sin galleemma waloo ashrakuu la sin galleemma yoo xiqqishuma naa achitti waan taruutu dhufa makluuquma kana keessa jabaan jira jechuun lubbuu keessa dhufte. Lahabita kunoo wannummaan dalaganuu ni bada bar shirkii tana gooytaan ni jibba dirree baasee hime quraananni tasniifa namaa ta'e naaran inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi jedha laalla tana numaan hin fayyine wa yaghfiru maa duna zaalika kabiraallee niin danda'ee hime tanatti hin dhihaatinaa jee naa achi nama yaaminaa jee dubbachaa.